Kana fakkaata jechuudha fuulli koo akkuma argaa jirtanii. Ani baay'ee viidiyoon irra baay'ee viidiyoo adda isinitti agarsiisumaaf jedheeti malee yeroo baay'ee deddeebi'ee. Hordoftoonni isinaaftiif baga nagaan dhuftanii karaa chaanaalii koo baga nagaan dhuftanii warri chaanaal kana sabskraayib hin godhin yoo jiraattan sabskraayib godhaatii maatii kanatti dabalama. Achumaan barumsa asirraa darbullee isin fayyaduu danda'a. Warri maatii kana taatan immoo viidiyoo kana jaallattan laayik sheer godhaa. Har'a waan isiniif qabadhee dhufe akkuma baratame wanta fuula keenyaaf ni ta'a jedhamee yaadamu Maaywaard isa jedhamuu fi afaan Arabiitti Maaywaard jedhama. Baay'een keessan ni beektanii. Kan biroo ruuzii daakamaa kun akkuma isinitti mul'atu ruuzii daakamaa fi misiraa. Kana misiraa isinii fidee dhufeerra. Misirri viitaaminoota garaagaraa of keessatti ni qabaata. Viitaamin C, viitaamin B6, zinkii isaa ni qaba. Kanaaf fuula keenyaaf viitaamin C baay'ee fuula keenyaaf gaariidha gogaa qaama keenyaatii fi viitaamin C baay'ee nu gargaara. Kanaaf amma mee akkuma itti aanutti isinitti agarsiisa haala fayyadama isaa jechuudha. Na wajjin tura. Akkuma argaa jirtan kana akkuma argaa jirtanii kunoo misira akkasii qulqulleessitanii miiccitu. Erga miiccitan booda kunoo ani amma akkuma isinitti agarsiise ruuziin kunoo kana fakkaateera. Maayiwardiin kunoo kana fakkaata. Erga kanaa booda maal gootanii waan itti daaktan qopheeffattan maashinii isin bira jiru jechuudha. Kun akkanumatti hin daaka. Kanuma argaa jirtan kana jechuudha. Kunoo kanatti hin daakee isin agarsiisaa jechuudha. Amma daakee achirraa booda deebi'ee dhufa. Kunoo akkuma argaa jirtan kana akkasii bulleessitanii daaktan jechuudha misira. Amma daakeera jira kunoo. Erga akkasii daaktan booddee kunoo gingishitanii maafi akka kireemii akka nuu ta'uuf jecha gingishitan jechuudha. Gingishaa akkasii qulqulluu qopheeffattanii akkasii gingishitanii erga gingishitan kunoo akkasii bishaan isaanii jalaa ba'a. Akkasitti bishaan isaa jalaa ba'a jechuudha misira amma. Kunoo akkuma isinitti mul'achaa jiru kana. Erga kanaa booda maal gootanii kunoo ruuzii qopheeffattan jira miti ruuzicha kunoo irdii intina maali misira amma nagaa jettanii yaaddanii maankiyaa shorbaa lamatti hin godhattanii kunoo an amma naga'u maankiyaa shorbaa lama godhadheera. Maalidha intina ammoo ruuzii daakama ammoo maankiyaa sukkaara laman itti dabala. Kun akkuma isinitti mul'achaa jiru kana yookiin sadii itti godhachuu dandeessan ammoo barbaaddanidha. Ergasii maal gootu? Kun maaywaardee amma maankiyaa sukkaaraa tokkoon itti dabala akkuma argaa jirtan. Baay'istanii waliin maktu kun akkuma nama waliin makaatti jiru kana. Baay'istanii erga waliin maktan kun amma wal fudhateera. Kana fakkaataa jechuudha kun akkuma argaa jirtan. Kalarri isaa kana fakkaata. Dibadheen isinitti nan agarsiisaa jechuudha. Kana kun akkuma argitan kana misiraa ruuzii fi maayiwardii kana dibadhee isinitti nan agarsiisa. Gaafa dibattan daqiiqaa 15 hanga 20 ofirra tursiistan. Ergasii booda ni dhiqattanii jechuudha fuula keessanii akkuma itti aanutti isinitti nan agarsiisa. Na waliin tura. Kun akkuma argaatti jirtanii dibadhee isinitti nan agarsiisa gatiin jedheefin dhufe. Akka isinitti mul'achaa jiru abdiin qaba. Kun akkuma argaa jirtanii akkasii ofitti erga sukkuumtan booda daqiiqaa 15 hanga 20 ofirra tursiistan. Maafi akkasitti ofitti sukkuumuun barbaachise yoo jettanii, fakkeenyaaf fuulli keenya yoo asitti wanta xabaasaa nu qabaatu yookiin wanta nurratti biqilan qabaate, fuula keenyarraa dafee nurraa balleessuun isaa salphaatti nurraa balleessaa jechuu kooti. Narratti qoree kun akkuma argaa jirtanii kana fakkaata. Amma dhiqadheen isinitti deebi'a. Baay'ee qalaalii ta'edha. Wanta qalaaliitti hojjetamudha, garuu faayidaan isaa baay'ee baay'eedha. Kanaaf itti fayyadamaan isin jechuu barbaade, dhaamsa kooti kuni. Viidiyoo kana yoo jaallattanii like godhaa. Chaanaalii kana subscribe warri hin godhin subscribe godhaati. Ergaa asirraa, barnoota asirratti darbu itti fayyadama isiniin jedha. Viidiyoon sa'aatii yeroo hojjedhu akka isin qaqqabuu fi isin gargaara. Dhiqadheen isinitti deebi'a. Hordoftoota koo, kunoo amma fuula dhiqadheen dhufeera. Kana fakkaata jechuudha fuulli koo, kun akkuma argaa jirtanii. Yaani baay'ee tokko isinitti tola, fuula keessan baay'ee lallaafisa. Fuulli keessan baay'ee lallaafaa ta'etu isinitti mul'ata jechuudha. Baay'ee tokko jaallattu, baay'ee tokko jaallattu. Yaani viidiyoon irra baay'ee viidiyoo addaati. Bakka fuula keessan akkuma waan kireemii isa keemikaalota garaagaraa qabu sa'aatii dibannuuf gaarii nutti fakkaate, booddee garuu fuula keenyaaf baay'ee kan miidhu sana fakkaata jechuudha. Garuu kun fuula keenyaaf faayidaa qaba malee miidhaa hin qabu. Maaf yeroo baay'ee deddeebi'ee fayyadame kan isin dhibu. Har'a isinitti agarsiisumaaf jedheeti malee yeroo baay'ee deddeebi'ee nan fayyadama. Inni waan baay'ee gaariidha isin himan jechuu maafidha. Itti fayyadama. Akka viidiyoo kana jaallattan shakkiillee hin qabu. Warri viidiyoo kana jaallattanii like godha. Subscribe warri hin godhin subscribe godhaati maatii kanatti dabalama. Baay'ee ni fayyadamtu. Maatii kanatti yoo dabalattan viidiyoo garaagaraa fayyadu isiniif hin hojjedha gatiin ta'eef isin fayyadaa. Nutti dabalamaan isiniin jedha. Xumureera. Bye bye.